Bu'aa ba'iin dachee hamtuudha. Jireenyi sossobduudha. Namoota baay'ee dhalachuu isaaniitti gaabbisiiste. Namoota baay'ee osoo dhugaa qabanii dhugaa isaanii waliin awwaalte. Kan dafqee hojjetu homaayyuu hin argatu. Kan qajeelummaan jiraatus fira hin qabu. Eeyyee, dacheen dhugaa hin beektu. Osoo dhugaa beektee, namoota du'uun isaaniif hin malle meeqan awwaaltu. Osoo dhugaa beektee, kan seenaa xuraa'aa qabaniif fuula ishee hin toltu. Amma garuu addunyaan kun kan warra miidhaniiti. Kan warra dhugaa namaa dhoksaniitis. Kan warra imimmaan namaa bishaan godhachuun ittoo ittiin tolfataniiti. Isaan warri soban gammachuun jiraatu. Egaa erga akkas ta'e, maal qaba osoo dacheen kun raafamee, samiin hurgufamee guyyaan dhumaa ga'e? Silaa kun hundumtuu nafa.